iyyuu ani Abrahaamitti hin deebi'u itti walii galeetu akka nani mana kana keessatti galuu kan inni taasise yoo jettu Ruutaan dubbattee jirti. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Lammiif Yuutuub jedhu jalatti kan argamtan akkasumallee argamuuf kan jirtan lammii koo qaalii siin jecha anas irratti jalqaba irratti yaada kiyyaa kanan ibsachuu barbaadu jechuudha. Yeroo baay'ee jechuudha Abrahaamii osoo dhoqqee keessaa jechuudha dhoqqee dhiituu Ruutaadhaan qulqulleessii irraa miiccii dhiqii ofitti qabii jedhuun tole gaafa ishiin jettee immoo deebitee immoo qulqulleessitee immoo iddootti deebistee immoo amma dhaqee dhoqqee keessa bu'aa ammas baasee dirqama keeti jedhuun jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Isa dhugaa Waaqaa jiraataa jechuudha. Inni eessa jira? Inni akka guyyaarraa isa wali obboleessoo eessa jira? Ruutaadhaanoo maal godhi jedhaan? Jaalatee baheera. Inni jalqaba irratti dubartiin akkasittiin ol fabaattee oliif gadi makaraa ishee nyaachaa turtee gidiraa ishee argaa turtee kottu seenii abbaa manaa kiyya ol jetteetu simattee jechuudha. Yeroo tokko beektu ofii keenyaaf of salphifna, ofii keenyaaf of xiqqeessina jechuudha. Gochaan Abrahaam hojjete isuma akkatti dhanqalliimatti dhiifamudha jechuudha. Borus deebitee miidhamte ka tole jetti. Caataamiimtu wanta argite iddoo argite yaate dhadheetu haraaramii Abrahaam wajjinidhaan maal ta'e Abrahaam wajjinidhaan maali haati manaaf abbaa manaan gafa wal lolan jaarsa biyyaatu haraarsee iddootti deebisa malee caati nyaattu yookiin immoo dhudduun garaa miti. Seera mataa isaatii qaba jechuudha. Intala namaati immoo kun isa dhugaa Waaqa dubbachuudhaaf jechuudha. Innis egaa akka inni jedhutti ifaan akka jedhutti manatti deebi'ee jira. Isheenis manatti deebitee jirti. Haa ta'uyyuu malee Abrahaam manaa baheetoo jira. Huccuu isaa guurrateetoo yeroon kan argu natti hin tolle. Isheedhaan immoo nan dhufaa manatti na eegi jedheeniin ture. Mana jirti jedhee nan amanaa. Isa kanaafiyyuu caanni godheen dhaqee yookiin immoo itti guddiseen itti haasawaa akka ishiin yaada kana jijjiirtee inni manatti galuu maal jechuudha jedhee jechuudha. Anii fi Abrahaamis immoo walitti hin dubbannu waliin oonnaa sababuma kanaadhaan walitti buuneetu kan inni jechaatoo jiru jechuudha. Jalqaba irratti Abrahaam maatirraa hin baqataa, abbaarraa hin baqataa, obbolootarraa hin baqataa. Kan inni itti siqu Abeel, Buruuk, Ermeellaadha jechuudha. Kan akka fardaatti harkisee deemu isaanidha jechuudha. Abeelidha jechuudha irra caalayyuu jechuudha. Kaleessa immoo suni caataamii wayii Ruutaa osoo yaada kee jijjiirrattee osoo iddootti deebi'istee rakkoon qabu ture jedhaan akka nama araarsuu wayii fakkeessee jechuudha. Kaleessa eessa turte gaafa akkana baatee amina isheetii fi dadhabina ishee haasawaa turte. Amma yoo ta'eera tanaan Ruutaan humna balleessan balleessine dhugaa dubbachuuf jechuudha. Hin dubbatama taanaan jechuudha. Dubartiin tokko unkaan garaa ishee keessatti wanti haraan tokko uumamee asifachi gaggalabbatamee nyaata ishee jibbisiisee bishaan waan hundumayyuu ishee jibbisiisee isaati jechuudha. Yeroo bireediin keenya ji'aa nutti dhufe wanta nuti beeka jechuudha. Wanta nu jechuudha. Akkatti namni nu jibbisiisu, akkatti hojii nu jibbisiisu gara seennoo hanga dhabnutti jechuudha. Isa dhugaan seenin jedhe jechuudha. Kun immoo ji'a 9 jechuun wanta salphaa miti. Ishiin madaa ishee matteetti. Mucaan kun uumamee hanga dhalatutti makaraa koo argeette. Egaa ta'uyyuu malee jechuudha. Hin seene egaa ol seenee nagaa wal gaafatanii bakka ishiin nagumaaf dhufee bakka haasawuudhumaaf dhufee jetteetti fakkaata.
sana booda gaafa taa'een jedhanii maaliif hafte viidiyoo keessatti obboleessi kiyyallee maaliif hafillee jedhee anillee yaadeen ture. Gaafa ishiin jettee xiqqoo ishii maal jedhanii Abiraamii hoteela jira jedhe. Hoteela jiraachuu isaa waan beektan hin qabdan. Inni har'a viidiyoo har'a keessatti dhaqeen hoteela waan tokko sirreessaa jechaa jira. Abeel fa'ii bira buluus danda'a jechuudha. Jalqaba irratti immoo jechuudha. Abiraam rakkataadhaa? Abiraam wanti rakkisu hin jiru. Abiraamidhaan wanti dhiphisu hin jiru. Inni namaaf iyyuu nan ta'a jedheera miti. Mana kireeffatee jiraachuu dadhabee, of qabee jiraachuu dadhabee. Inni garuu jechuudha ittiin faashiin isaa yookiin immoo afurri isaa dubartii malee bahuu hin danda'u. Isinitti himanii jechuudha. Dubartii jala immoo asii fachi kaataas kaata taanaan immoo kuni gaa'elaan ta'u jechuudha. Boruunis dubartiin kun hin boochi jechuudha. Kana sodaatteetu jirti jechuudha. Mucaa hanga bara zimeedhaan waan baay'ee jira dhugaadha. Naasofna yoo ta'e jechuudha. Naasofna yoo ta'e waan baay'eetu jira gochaan Abiraam jechuudha. Waan baay'ee jechuudha. Hin dubbatamu malee naasamu yoo haasames maal faayidaa qaba jedhamu malee jechuudha. Gaafa kana isheen waliigallee irratti waliigallee haasofnee hiriyoonni isaas akka iddoo kun geenye innis akka iddoo kun geenye waliigallee dubbannee irratti murteessinee adoo maal godhinaan jettaa maaliif na dhiphiftaa jennaan ansi dhiphisaan jiru sittiin haasawaa jira malee isa kanaafiyyuu gara manaatti akka inni deebi'u kutootiin jiru waan ta'eef kutaa tokko kenniifi haa jiraatu wal xoxxoqoo dhiisaa wal bira ga'uu dhiisaa jedhee jechuudha. Haadha manaa yookiin immoo abbaa manaa keetidha jedheen jechuudha. Abbaa manaa osoo ta'ee fageessee yaada osoo ta'ee bakka dhala isaatiif yaadatoo ta'ee dubartii kanaaf yaadatoo ta'ee akkasitti simmeetii ta'ee isheen inni waggaa tokko muluu akka barbaadetti bobaa dubartii jala seenaa qullaa dubartii baachaa viidiyoo irratti utaalaa dhungachaa maal jechaa jechuudha. Ishiin hanga kana simmeetii kan hin taane waraqaan isa bira jira. Poolis xaabiyaadha isatti kennameera wanta ta'eef ganama isaa ka'ee keenoo kana barbaadamti jedhee irratti farramee ittiin deebisu ture jechuudha. Dadhabaa gorsa namaan dhaga'u ofisaatii fageessee yaadu. Kanaafiyyuu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf akkuma jaalalli jiru jibbis jira jechuudha. Jibbitee ta'uu danda'a bakka. Jibbitee ta'uu danda'a ruutaan baasteetti ta'uu danda'a keessa hiitu osuma jaalattu osuma maal jettu yookiin immoo qortee ilaaluuf ammamuuf qabaa ammamii of qaba ilaalaa ubiyyee fi naahii jechuudha akkatti isaan walitti deebi'an. Dubartii haafiduyyuu malee ji'a shawwayiiti kan isaan waliin oodan waliin as wal butaa jechuudha. Garuu jechuudha osoo wajjiniin bashannanuu osoo akka barbaade wajjiniin ta'u baay'ee isaa waan argame hin qabu jechuudha. Kanaaf kabajamee fi wanta taa'eef of kunuunsee wanta taa'eef kinoo gaa'ela isaatti deebi'eetu jira jechuudha. Gaa'elli Abiraamoo duradha kan tabalaa ishee otoo gaa'elli isaa walitti hin bu'iin dura kan isaa akkanatti itti mi'eetu jiraachaa jira jechuudha. Kanaafiyyuu Abiraam ganaa bu'aa Ruuttaarraan adda baanaan jechuudha. Maatiin immoo maatiin Abiraam immoo Ruuttaan akka irraa adda baatu hin barbaadan. Maaliif jabina ishii beeku, dandeettii ishii beeku, akka isheen ilma isaanii yookiin immoo obboleessa isaaniitiif maltu wanta beekaniif jechuudha. Isinii galee wanta beekaniif. Inni immoo baay'ee hoteela dhaqee gaalli koo kana hin deebi'e adda jedhee Ermeellaas teessisee hin fedhan. Atis karaa nagaa, sinis karaa nagaa, tasgabbii waliin jiraan. Ani garuu gaa'ela koo nan barbaada. Dhala koo irra gargar ba'uu hin barbaadu hin jenne. Inni ganaa bakka gola biraa keessa jira jechuudha. Galma biraa jira jechuudha inni jechuudha. Kanaafan akka kiyyatti ittiin faradamuun jedha Ruuttaatti. Boodarra bakka isheen ta'uun fedhettee akkamitti jiraata malee hoteela jiraata jennaan ani garaatti baadhee qophaa koo jiraadheera. Yeroo cinqii sanayyuu qophaa koo dabarseera. Innis immoo homaa tokkoyyuu hin ta'u.
anis jireenya mataa koon jiraadha, innis jireenya mataa isaatii jiraata. Akka amma yoomitti jennaani jiruu horachuu ni danda'a jettee jechuudha isheen. Horateera baasawwee maal barata gana horateera jennaan bakka lafa taa'uu ka'ee taa'inaa soona tasgabbaa'ee gaafa ishiin jettuuni maaliin taa'a ani gati walii galuu hin dandeenye gaafa jedheemnaa jedhu ani kanaa olii waan tokkoyyuu hin barbaachisu waan baay'ee yaaleera jennaani sin nama dhageessanii jennaan namaaf jedhee hani gaaftiin ani sin hubachuu dhiise sin jiru baay'ee sin hubadhaa baay'ee na yaadaa garuu immoo nama hubadhee namaaf jedhee waan baay'ee dhiise bira darbeera garuu immoo wanti sirratti hin jiru isa kanaafiyyuu jetteen jechuudha. Bakka baay'ee tokko wanni ta'anii namatti dhaga'ama garuu ishiin keessa isheetii jechuudha. Wanti hundumtiyyuu waan dhume fakkaata jechuudha. Waan dhumes ni fakkaata. Kan isaanii kanammoo dubbachuus iddoo isheetti dadhabdee ni jira jechuun yoo dubbatte maatiitti dallanaa yoo dubbatte hiriyaatitti dallanaa gaaffiin guddaan keessa ishee jira dhiphoon guddaan keessa ishee jira dhugaan sin hin jedhe amaan mucaa sana hin dagatina eessa akka jiru abeel fa'i maal akka hojjechaa jiran buraan fa'i maal akka hojjechaa jiran kiyyaan fa'i maal akka hojjechaa jiran Ermeelaan maal akka hojjechaa jirtu amtuudha immoo Ermeelaan sobdee kolfiti malee sobdee maal jetti malee jechuudha amtuudha. Dhugaan sin hin jedhe jalqaba irratti ingittuyyuu Abrahaamidhaan umuriin hin caalti dubartiin immoo dhiira umuriidhaan caaluu hin qabdu maal isaa ta'u maal jechuudha. Isheen amma osoo akkatti maatiin xireeffatan osoo akkatti abbaan haati osoo akkatti obboloonni isaa xireeffatan amma gaa'ela wajjin dhaabbachuun miti obboloota itti taphachuuf gowwummaa isaa argitee kan isheen yenee qajeelaa nama gaarii gara laafessaa omaan beektu maalii koo jettu boruudhaan gattuu fi boruudhaan dhiisuudhaa fi isheenis hin taatuu fi ruttaan immoo abdii kutattee ruttaan immoo sammuu ishee baqaa yoomiyyuu jette yaanni koos jette lapheen koos jette amma waan tokko yaada innis immoo jette akka wanti tokko deebi'een taanetti akkan of duuba deebi'uun barbaannettidha kan na yaadu jetteen jechuudha isaanii. Sana booda baqqanii nan dhibseenii nan jeeqinii jetteenii mucaan isin ka'ee mucaa obboleessa keetiitidha yoo arguu barbaadde kootu argii jetteenii mucaan kanaan isheen kutaa ciisichaa seentee innis takka mataan gadi gombifameetu booda mucaa ilaaluudhaafi kutaa seenee isiniin jechuun jaaladhaa anammayyuu taanaanii duraa obboleessa keessan leenjisaa obboleessa keessaniitti gaafa dubbattan maaliif natti dubbattan jedha hinni Abrahaam ammayyuu ta'eera taanaan jechuudha kan inni of lakka'ee kan inni itti keessa of cuubee jiru birriidha doolaaraa qabeenyadha jechuudha. Qabeenyi immoo jaalala hin fidu jaalalatu qabeenya fida malee hundumayyuu kan caalu jaalaladha. Jaalala namaa qabda jaalalli jira taanaan jechuudha namni wal gargaaree waan barbaade gochuu danda'a. Waaqayyo gaa'ela akkanaa waaqayyo borcama akkanaa sinaa oolchu gaa'ela qabbanaa ta'e isiniif haa kennu jechuun jaalladha. Gooftaan koo sinaa eebbisu.